Fuudhee jalatamtoota kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii akkam jirtu nagaa jirtu nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa taatanii har'as viidiyoo haaraadhaan dhufeen jira akka xiqqoo ishee irraa barattanis abdiin qaba jechaadha. Har'a viidiyoo nan hojjedhu koomentii irratti shamarreen takka barreessitee turte har'uma na barreessite argeera amma reefu kana jechuudha. Yaa taa'an jira waan ta'eef maaf hin hojjedhuu fi jedhee asumaan gara viidiyoo waraabuutti seeneera jechuudha. Gara mata durichaatti yoon deemu hiriyaa tiyyatu na dhiphisaa jira. Hiriyaan tiyyaa jaalalleen ishii feesbuukidhaan wal baranii maatii ishee bira waraqaa ergee waraqaan inni ergee fi maqaan abbaa ishiin beektuu fi kan waraqata irra jiru tokko miti. Shamarreen tun maal gochuu qabdi naan jette. Hiriyaa isheetiif na gaafatte jechuudha. Baay'ee rakkoo qaba jedhee yaadu. Maalidha rakkoonsa? Fakkeenyaaf ani FB irratti fakkeenyaaf jechuun feesbuukidhaan wal baran jette already ishiin qaamaan nama beektu miti. Nama fakkeenyaaf ollaatti yookiin naannoo keenyatti namni beeknu jira miti. Nama akkasii kana amma fakkeenyaaf abbaa isaa sirriitti kan beeknu yoo ta'e maybe yoo abbaa isaatirraa dabsee tonu erga giraata gaabbaana malee yookiin mala nu dhowwa malee gaashiin feesbuukidhaan beekti naan jette dursuma. Erga feesbuukidhaan kan beektu ta'e immoo rakkoo qaba jedhee yaadu kan malaale maal seete? Already abbaan isaa isa sirrii ta'e ishiin hin beektu jechuudha. Abbaan isaa eenyullee haa ta'u, bal'ataa haa ta'u, caalaa haa ta'u, girmaa haa ta'u, mogosa haa ta'u, wanti ishiin beektu hin jiru. Ishiin kan beektu maalidha? FB irratti hin beekti yookiin immoo maqaa inni dura abbaan kiyya akkas jedhee ta'u itti haasa'e isa beekti jechaadha. As biratti xiqqoo wanti kanaan taane osoo jiraate jechuun yeroo gaafattu maal akka inni deebiseef mucayittiidhaaf jechuudha. Abbaa viidiyoo kana nu hojjechiisu sun yaa viidiyoo kana hin ilaalta waan ta'eef deebi'uudhaan adeemsitee dasnee gaafa isheen gaafattuuf rakkoon qabu osoo hin taane amma abbaan kee akka namooti eebelu miti maaliif eebelu jedha waraqaa irratti minamina jettee gaafatte miti rakkoon qabuudhaan miti deebiin inni deebisuufii qabu rakkoon qabu osoo hin taane asraddaa'uudhaan miti reefu hubachiisuudha kan qabu. Fakkeenyaaf abbaan kiyya bar kana waan ta'eef eenyutu na guddisee waan akkasiis jedhee hubachiisuudha kan qabu jechuudha. Inni immoo deebii akkamii akka isheedhaaf deebise odoo natti hin fayyadasna jedha. Sarraan kanaaf jechuudha. Ishiin FB irratti beektu taanaan namoonni baay'een akaakayyuu isaaniitiin, echuma isaaniitiin, obboleecha isaaniitiin zim jedhaniitu mallee lafaa ka'anii kan maqaa ofii baasan jiran jechuudha. Maaliif ani amma fakkeenyaaf obboleettiin tiyya takka maqaa ishee maqaa abbaa ishees kan intiniiti miti anishiiti miti jechuudha. So anuuf suuraadhaan ani ishii bareegaa waan dura ishee feesbuuk irratti argu jechuudha. So kana jechuun immoo rakkoo qaba miti jechuudha. Dursee maaliif ashoofare amma fakkeenyaaf waraqatan erga jedhee sa'aatuma inni erge maalidha rakkoon isaa? Fakkeenyaaf nama biraati jettee shakkite moo maal shakkite ishiin? Moo hiriyoota isaanii nama biraa ta'uu danda'a yoo ta'e fakkeenyaaf nama isa hin beekne minamina yoo ta'e yookaan immoo hiriyoota isaa ta'a jettee yoo shakkiteen malee fakkeenyaaf guyyaa kam akka inni erge jechuun haasaa irratti beekuu ni dandeessa jechuudha. Haala salphaadhaan fakkeenyaaf guyyaa akkanaa akka waraqaa ergeera guyyaa akkanaa akka akkana godheera minamina siin jedhamiti isa ta'uusaa hin hubatta jechuudha. As biratti garuu namni shakkitu minaalbaata hiriyoota isaa keessaa namni shakkitu yoo jiraate yookiin immoo innumtuyyuu natti ashoofiin nama biraatiif akkas gochaa jira jettee yoo yaadde hin beeku jechuun hin beeku kan fakkeenyaaf yookiin immoo akkas gochuu hin dandeecha jechuun biraazerii kiyya wal argaa namna jetteeni biraazeriin keessiidhaa kan waraqata erge namna jedhee dubbisuu ni danda'a. Baay'ee kan si dhiphisu taanaan jechuudha. Garuu anaaf akka kootti yoon badhee ilaalu uumaa rakkoon rakkina ta'e natti mul'atu tokko homtuu hin jiru jechuudha. Maafi wanta agas mara ulfaatu miti kaamma kun maali? Maqaa abbaati miti maqaa isaatii miti maqaa mucichaa osoo hin taane maqaa abbaa taanaan ana rakkoon qabu.
maybe maqaa mucaa yoo ta'e maybe inni nama biraatiif maal faayidaa maalii argachuudhaaf amma yoo akkasittis yaadan yeroo tokko faayidaa maaliitiif an fakkeenyaaf namni tokko jechuun siyaasofsiisaa osoo jiru nama biraa akka waraqata erguu kan godhu eenyu fayyaduu fi eenyu miidhuu fi faayidaa maalirraa argachuu fi beeku naaf hin galu kaadhifama naa godhatu na garuu kanaan alatti ana rakkoo qaba jedheetu homtuu tokko natti mul'atu jechuudha gabaabumatti. Kana fakkaata yeroo hundumaa ni beektanii jaalalli feesbuukii jechuudha. Jaalalli feesbuukii hin rabba'u dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Akkuma hundumti keenya beeknu isaan aniifin tajanaajjanii illee hin beeku dhugaas hin jedhaan rabbi ji'a sadimoo akkas bakka almost anna ismaayyuu naman qaban beeku ifa mana godha rafaatan jiraan koomentii kee arginaan masii deebisaa jira malee hojichaa olee uffata miiccee maal jedhee dadhabee rafe anna wanti naan isin jechuu barbaadu maalidha jaalalli feesbuukii baay'inaan sobatu caala jechuudha baay'inaan kanaafiyyuu maadha amma isiniif danda'ame namni kamiyyuu warri intini akkasii keessa jirtan jechuun reelasheeppii walitti dhufeenya akkasii keessa kan jirtan warri biyya arabaa teessanii jaalallee qabdan baay'inaan yeroo baay'ee ani viidiyoo baay'ee nama aarsullee hojjedheen beeka jechuudha maaliif shamarran biyya arabaa yeroo baay'ee jechuudha dhiira asii qallabu dhugaa siniin jedhan dhiira asii qallabu si tuquu barbaadeetii miti dhiifama naa godhi haati maal gochaa akka jirtu walqunnamtee akkamii akkasin qabdan wannan beeku hin jiru ani naman beekuudha kanaan dubbachaa jiru waa'ee nama beekuuti waa'ee hiriyoota kootiiti jechuudha anaasaa jiru naman beeku sirritti maal jechuu isinitti himuu barbaade ilaa wanta nu fayyadu silaa ni beekna miti maaliif akka biyyaa waan illee ni beekna hundumti keenya iyyuu qarshii keenya humna akkamitti birrii biyya arabaa akkamitti akka argamu ana dhiifama naa godhaatu madaaminti guyyaa gaaf tokko kaardii naa bitteen beektu dhugaa siniin jedhaan rabbi inna giddeeta naa bituutti isaa dhabaattu garuu asaaniif iyyoo doon taane haala ulfaataa haala namni keessa dabarre akka nama omaan argine akka nama rakkoon arginetti qarshii keenyatti taphachuun sirrii miti jedhee yaada kanarratti of eeggannoo akka shingoota sinittan himuu barbaada sanarraa kan hafe of eeggannoo godha walitti dhufeenya keessan qarshiidhaan ala godha bakka namni tokko sin jaalate jaalala duwwaadhaaf akka sinitti dhiyaatu godha yoo sin jibbe sinirraa adeemu malee qarshii keessan ergitanii maal sin bichisiisee waan meeqa keessa sin dabarsiisan booddee sammuu keessa sin marata gaafa inni sinirraa zoor jedhu kanaafiyyuu of eeggannoo godha riyaa teenya fookno buleetti teenya tanaaf yaanneen ani qabu rakkoo homaatu akka hin qabnedha jechuudha. Annaa koomentii kana jalatti naa barreessi jechuun maal akka inni jedheen hoggaa maaf maqaa abbaa keetii akkas hin taane akkan ani beeku hin taane gaafa jettuun inni immoo maal akka deebiseef osoo natti hin teedasneedha sanarraa kanaaf homaa rakkoo hin qabu wanta nama dhiphisuu miti. Turtii gaarii sinan jaaladha yeroo jalqabaatiif warri gara chaanaalii kanaa dhuftan subscribe gochuudhaan maatii ta'a akkasumas mallattoo bilbilaa gadhuudha yeroo hundumaa viidiyoo natattamaan akka sin bira ga'u godha sinan jaaladha sinan kabaja turtii gaarii siniif haa ta'u.